intala geessuu qabda ilma geessuu qabda dhaamsan siidhamu qabaa man siidhame tun hin qabaanne hin dhaamu kan jalqaba abba akka kootitti hin dhaamu abba waan akka gootu ilma kee dhiiraatiin akka jettu naman jaalladhu namatti jaallatu sifan jaalladha naman jaalladhu narkaa fudhu jedhi itti kennatu utuun dhaqee hin qabamin utuun dhaqee taakkootti hin galin utuun dhaqee eega asirratti namni an jaalladhu jedheen intala kan qo'an dura bu'ee waggaa 13 tima bareedii jettee gootu itti nimadhu waan hin jaalladhu waan akkanaati akkas akkanaanaa jaalladhu adda ati si jaalladhu natti kennan maaliif akkana godhe beektaa jaarraa 21ffaa keessa ilma waggaa 18 intala waggaa 18 walitti ergaa akkanitti dhalana jaaboo hin qabu kana inni mana koo banuu qabu manni koo eessanii jalqabaa qalbii koo ilmoo kooti banuu ni jalqaba ilmoo kooti baneetanii nama an jaalladhu naa jaalladhu nama ati jaallattu monatti fidatu yeroo abbaa mana maradhattu anaaf ilma nama maratee deemti mata karaa kennitee irraa yaada fuutee yaada kee kennitee fi gadi buutee hiriyaa wajjin taate hiriyaan godhadhe hiriyaa dhaanaa ijoolleen koo sima dhugumaa hiriyaa dhigadina dubbe naanaa akka barbaadan naanaa sa'atu wanni siin soobduuf hin jiru wanti siin adoosiituuf hin jiru ilaamee namni jaalladhu nama ilmoo bareedaa naa ta'u naa maradhu nama ilma bareedaa abbaadhaa ta'u an abbaadha miti akkuma isiidhaaf abbaa bara abbaa isiitiif abbaa namti ilma bareedaa naaf abiddu qa'a ilma bareedaa naaf abiddu qa'a an abbaa bareedaa nan ta'a yeroo akkana ta'u yeroo isiin dheeruma barbaaddu inni fuudha barbaaddu gidduu jara rakkoon hin jiru baadhamu rakkoon tokko hin jiru rakkoon qabeenyaa rakkoon dhabeenyaa hin jiru maan qabaaddeen fuudhee gade kanaa jennaan ilmoo koo jiraachifachuu dhala amma dubbiin egereeti dubbiin dubbii haadha qopheessuuti dubbiin dubbii dhiiraaf haadha manaa qopheessuuti akkanuma kana miti ilmaani jalqaba gidduu keessa gidduu haadha manaa isaa maaltu jedhu akkati haadha wajjin jiraatte jiraata bare inni godhu akkamitti haadha manaa isaatii wajjin hin jiraatte ati yaabbaa ilmaa yaabbaa durbaa ijoolleen kee akkuma haadha manaa keetii wajjin hin jiraatte wajjin hin bodha ittiin haadha manaa nama haadha manaa ofii wajjin jiraatte kanaaf akkana wal bira kaa'atan jechuun abbaa ilmaa abbaa dhiiraa rageesse abbaa dhiiraa abbaa intala rageesse intala ati jaallattu sana akka isiin si dhoskitee umriin gaafa ga'ee jedhe nama jarjarsa akka isiin jarjarre akka gootu nama isiin jaallattu akkati jaallattu gochuudha nama jaallattu sana itti namni si jaallattu kanaaf kana asirratti naasaamuuf ani bara wannan kanan jaalladha dheen biraa qaba intalli kombeeti ijoolleen kombeeti nama nan jaalladha dheetti kennadhe hin beeti abbaan nan jaalladha dheetti kennadhe nama kanaan jaalladha dheetti kennadhe hunda isaa ijoolleen kombeeti waan beetu jennaan akka sanatti naa jaallatti hamman itti qopheeffadhe itti kennadhe san yeroo kana ta'e barriin koo siidhaa banaadha ulaan qalbii kootii banaadha naa jaallattee jaalladheef sana booddee ani yennuun inaatti hasaate ofii fangeessaan rakkoo qabu hadda hasaate hadda fuudha hadda hasaate